si comanda sirri bulchiinsi isaa odaa roobaa ture. Odaa roobaa jala dhaabbacha diidama waa beekamana 9:11 ture baaliin keessa sirna gadaa yoo jennu sirna gadaa irratti wanti an xiqqoo si jedhu barbaade sirni gadaa sirna bulchiinsaati. Sirna bulchiinsaati. Gada jechuun sirna ittiin bulmaata saba Oromooti. Gada jechuun namichi sirna sana harkaabu. Gada jechuun madda dimokiraasiiti. Kanaa hubannu. Sirni gadaa sirna amantaallee nu harkaa balleessuun akka amma isaan jedhani waan balleessuun qabu. Waan taa'ee namni muratee murtii ittiin bulmaataa lafa kaatee lafaa qabu sirnicha. Sirni gadaa jechuun. Garagara wanti nu facaase tokko amantaa fakkeesse aadaan kun gada amantaa nu harkaa balleessuu dinnaa jedhee tokko maal ta'innaa dhee facaara. Wanni amantaallee nu harkaa tuqu hin jiru wanni kana sababatee garagara nu baasu hin jiru sun achitti. Gadaan sirna ittiin bulmaatan heera keessaa seeran madda seera keessaa murtii madda murtii keessaa hogii madda hogii keessaa hujan madda. Tartiiba Oromoon sirna ittiin bulmaataa baafattee lafaa qabdii ture. Heerri ka waan uumamaan kennu heera yoo jennu akka Itoophiyaatti namni tokko oduu amma nama awwaalaa jechuun uumamaan jira awwaalu. Bifti itti awwaalan garagara islaamaa kiristaanni garagara yoo awwaale seera jaraan. Seera garagara malee heerri tokko jechuun uumamaan kan jiru sana. Oromoon kenna lafa kaleessa lafa qaba. Namni lafa hin qabne lafa hin qabu yoo lafa kenna sikkoo mandollee daarii beenu odaa shan jala qaamti bultii Oromoon arsiin sadiin sikkoo mandoo manna odaa roobaa jala fincaan tuulama sadiinii odaa nabee jala odaa nabeetiif odaa roobaa daarii laga Hawaash harar arfan qal'oo odaa bultuun jala Odoonni kun daarii wal daangessu qaba. Booranaa Gujiin odaa mormori. Ilmaan Maccaa odaa hullee yookaan odaa bisilka jedhan isa jala bulaa ture. Amma onni tokko kan hin galintu jira. Odaa kenna jalatti abbaan eenyus ikkuma amantu. Sirna gaafa tumattu arsiin waliigala Oromoo yoo tuman odaa roobaa jalatti tumaa turan hangafni odaa roobaa jala waajjira lama jira. Waajjira waliigala Oromoo odaa shananuu ka hoogganu odaa roobaati. Deebi'ee isa jalatti immoo sikkoo mandu isa jala bulaa ture odaa roobaa kana jalatti bule. Abbaan isaa odaa roobaa kana jala. Odaa roobaa dhaddacha diidamu. Gamana salgan gamana dhaddacha qixiibeti hoogganaan yookaan akka dhaddachi naanna'aa qixiibe ture. Sirni malkaa uumee isaa laga Hawaashiyaan sirna odaa eenyuti odaa roobaati. Sirna odaa roobaa keessa arsiin gadaa qaba. Birma jibultu moorata baraa roobalee gadaa shanuu tartiiban qaba. Kan beennetu gadaa waan hin qabne se'a. Lukoo godhataniif luka sidaamaan ta'an amaamaa kuffiyyaa godhan arabaan Oromoo nasa. Oromoo jechuun dhiiga. Oromummaan dhiiga. Amantaan kan dhabbaati. Oromummaan dhiiga. Dhiigoma kanaa qayyaruu hin jijjiiru yookaan hin danda'an. Araba ta'uu hin danda'u. Amantaa waan fedhan ta'a kiristaanaan ta'a islaamaan ta'a. Oromummaan dhiigummaa narraan baatu. Dhiigummaa teenna tanaa beennu. Dhiigummaa yoo beennu dhiinni kiyya maal yoo jedhu Oromoo. Oromummaan kun Oromummaa amma gisee mirgi kennamee waa marti qajeel dubbadhaa nuun jedhe rabbiin kenna seenaa nuun jedhan biiroo geennaan akka durii waa xafaqaa bitannaa nu gusa nuu tole ofii filannaa. Rabbi ummata kenna afaan tokko jechaa godhu.